hindi mala la sharukhani lama fadu fi oromon واو ما شاء الله تبارك الله إفسافي ماكين حالا كنان جالا لا أجائبا لايفي أجائبا دبر سرف قدي باي كاريف قدي باي أما كفيلمي تترامبونو لالون أما كا أغتي ولين ترتن سنة دا لايفي جابا دبر ستاني رجسني يا الله نمت واو ما شاء الله تبارك الله إن شاء الله كما سورة كان ربي سيني فاقدو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بليانكيا جرجرتو الشما حركفوني ورتفتوتا في كبجمتوتا كيا وصوا منتي في كتانا دهين كوني سنين جدا دوغا دبجوي سورة لنكم كا gadi baika bombi do si jechu bom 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 gorani jechu gadi yasani kasika yaw ولما قالت باي بتشوفي باي نمتي تولا اكو مسورة الراكنا كيساني اللي وكست جراتنا كسورة الرد برسان كنا سوطة لا يوي بريدو للواد بتشوفي هغتي ولين تورانساني باتي سادي محكمنا فكاتي سيرا وجين دبرساني سورة نوما فوتو كون قمنا غريمتي هذا ومو جالالة وان تقداني jaalala keessa kabajawdiif qabaachuudha jechuudha akka aadaa keenyaatti ka aadaa arsiitii fi akka baalee kanneen baay'ee abbaa manaatiif baay'ee bakka guddaa kennanii kabaja guddaa laataniif jechuudha garuu garaa argee kanatti garuu yoo walumaa galatti dhuga dubbachuu fi maakiin harargee jedhee nassaabuun maaliif jennaani yeroo hundinuu haalli haasayeesi haalli naamusayeesi باينتي تولو انتي نمني اللي قسمتي سي جالة مالي في جنان عرمني سي ترفين ديمو والله دو قد بشوفي باينتي تولتي جودا حقيقة تاني بلتي سيد لي يو اكا بيورا آدا ورا ساني كابچو باتي باي بريدو والله باي بريدا دوبرتوني ورا يو كان شمرا ورا باي كلاسي إيراف ما أدري اكا تكو مالكا سنين جدو هم بيبو akka tokko laalanii jechuudha yaani jechuun akka itti barata waan ta'eef sun rakkoo miti maaliif jennaan mumkin isiin kutaa Oromiyaa keessa bakka ta'etti yookaan naannoo sani guddachuu dhabuu dandeetti haa ta'u loqodallee ammoo akkasittiin harkifattu baay'ee akka harargeetti isiin harargee taate jechuudha akkasii obboleeyyan kiyya amma ammoo tuuka ibsaa fi maakii akkuma wallaahi dhugaa dubbachuufi baay'ee natti tole jechuudha yuutuuba jara laale baay'ee natti tole akka waan ofii kiyya laayivii akkasii dabarsaa jiru sa'aatii ammaa kana natti fakkaate maaliif jennaan duraaniin fiilmii hindii tokkotu jira shaarukkaan malee tokko yennu yaa rabbii kiyya fiilmii sanii yeroo laaltu ammallee fiilmichi akkaataan jirri itti dalayde akkaataa uummata saniiti jechuudha haal ammallee fiilmii qofarrallee osoo gaafuma duraatu haga namitti biraa wajjin baase isii wajjin akkasitti baase irra wayya maali haala uffannaa isiitu na gammachiisee dhugaa dubbachuu fi sirbaallee miti waan ta'eef akkuma wanni itti waliin dabarsa waan ta'eef haala uffannaa isiitu natti tole boombii dhoosa dhugaa dubbachuu fi wallaahi waan shari'aan illee wal qabatu waan ta'eef wallaahi baay'ee natti tole baay'ee nama gammachiisa walumaa galatti ijoollee teenya tanniin qaqqaxalee teenya tanniin jajjabeessa ijoollee akkanaa kanneen jabeeffachuun ammoo daangaa yoo jarri darbite ammoo gaafa jarri daangaa darbite dhaqaa uleen tumadha ijoollee uleen namaa tumamtu ijoollee uleen namaa tumamtu ijoollee naamusa qabdu waan ta'eef maal akkasiin hin jedhu beeku dhugumattuun gammadee maaliif jenna akka waan ofii kiyyaa yaani fiilmii ofii kiyya abbaa fadhe kana natti fakkaate akkasii sinin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya haa jabeeffannu ilma Oromoo ilma sabaa ka gandaa hin qabne ganda osoo qabu gandaan waliin qoonne sabummaani oromummaani amantiini wal jabeeffachuun dirqama keenya dirqama lammummaa ta'e jechuudha kanaaf waan gaarii dalagame tokko irratti yoo hamilee namaa kenna waan bareedduu irratti rakkoo miti
yaa walumaa galatti suuraa irra fiddee wantoota akkasii kana bareechittee yoo jette rakkoo miti. Amma gaaf kan dhugaa dubbachuu fi na jibbisiisee sirbichi ni baasisu dhugaa godhe na jibbisiisee maaliif jennaan yaa osoo haga nama sawwajji yookaan nama halaala isaan taane sawwajjiin baase isii tan akkana uffise akkanatti mul'ise waan jedhu wayii argitanii akkasitti haasaabe waan ta'e kan yaa walumaa galatti wallaahi baay'ee bareedduudha. Jajjabaadha qaxxaaleewwan teennaa ammallee jabaadhaa nuuf guddadhaa. Amma hoo akkamii sila mucaa dhiiraa yoo argadhe jettee atileetii godhaa jette. Atileetii jechuun taphataa kubbaa miilaa jechuudha. Wal qabata jee waan ta'e wanni kunniin taphataa kubbaa miilaa godhaa jette. Obboleettii tiyyaa dhugaa dubbachuu fi taphataa kubbaa miilaa jettee garatti waan akkasii hin faarsinii. Hin faarsi waan akkasii ati intala musliimaatii asumaan dhaamsa gabaabaadha kuni. Maaliif jennaan nu amma fakkeenya fi ijoolleen tiyya yoo na afatti yookaan waan akkasii jaa taphatte gizii tokko ijoolleen tun sammuu isaaniillee bashannansiisuuf ka hundee sirba kana hundeen godhanne mana keessatti taphachuun ni jira. Garuu ammoo gaafa ati haati kanke hamilee sii kennite gaarii miti jechuudha. Walumaa galatti wantoota akkasii kanarratti yoo hamilee kennaniif ijoolleen badaa deemti malee tolaa hin deemtu. Dhugaa dubbachuuf hangaaf tokko ijoolleen tiyyaa viidiyoo xiqqoo jechuudha. Viidiyoo xiqqoo naa waraabame naa dhufee jechuudha. Naa dhufee laalee hin aare dhugaa dubbachuuf hin aare. Maaliif jennaan yaani waan ani hin feene ka waan keessi kiyya eeyyamamaan taanee fi al tokko sheekas haa ta'u wallaalas haa ta'u wallaalaan dhiichisaatuma oola. Xiqqoo sammuu tana wanti ittiin bobba'an hin jiru. Dhiichisni illee ammoo akkaataa qaba waan ta'eef dhiichisni akkaataa qaba. Sirbuu yeroo maraatii fi akkanumatti taphachuun garaagarummaa qaba waan ta'eef akkasii gaafsanuu aaree lamuu akka gaafsaniiti aslan hin jaaladhu wallaahi ani karaa itti dhiichisanis hin beeku hin jaaladhu soo beekellee bagan beekin hin jaaladhu walumaa galatti jechuudha. Maaliif amantiin keessatti guddaddellee maatiin keessatti guddaddellee maatii bakka diinii kanatti sadarkaa guddaa qabu alhamdulillah rabbil aalamiin maatii akkasii keessatti dhaladhe waan ta'eef waa'ee kana tasmallee ta'e yaadus borus inshallah ijoollee kiyyaaf yaadamus waan ta'eef akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa kana fakkaataa. Yoo namni tokko dogongorarraa nama deebisuun wama kalee Oromoon qabdu wama kalee amantiin teennallee qabdu gaafadha nama tokko itti dhayxanii waa jechuunis dura dhayxanii yookaan koomentii isaa koomentii badaa barreessuun duratti dhaqanii nama sangorsutu irraa fidala. Namni keenya yeroo hedduu maaltu jira beeytan dhaqee nama tokko arrabsa akka waan inni arraba saniin sirraa'u jechuudha. Arrabaan hin sirraa'u. Wanti arrabaan sirraa'u takka hin jiru. Namni yoo qara asileen namni sun qara waan gaarii yoo dalagaan jirre taaftetti cimaa deema. Akkamiin arrabsan maaltu sagaye? Maaltu akkana godha beeytanii isaa miti ajaja isaa ta'e miti shayxaana gargaarsa shayxaanaa godhate ni ajajamaafi jechuudha. Innillee ajaja kalas sammuun isaallee ni ajajamaafi waan ta'eef maaliif yeroo isaati yeroo isaa waan jedhu umrii yookaan daa'ima ta'ee osoo hin taane injira mitiire haa ballagullee malee namni diluma ballagellee umriin isaa diluma ballagellee ammallee keessuma jira jechuudha. Keessuma jira ballagee waan daangaa kute waan hin qabneef jechuudha. Ballaguun akkaataa qaba keessaa bahuun ammootu akkaataa qaba gosa hedduu ilaalama waan ta'eef akkasii obboleeyyan hordoftootaa fi kabajamtoota isiniin jedha. Jajjabeessaa chaanala Ummuu Faarisillee jabeessaa isiniin jedha. Obboleeyyan keenya qaraa wal fuutanii jirtanii horaa bulaa deebanaa arrii walitti filadhallee asumaan isiniin jedha.
hajabaannu hajabeeffannu isiniin jedha walumaa galatti. Maakii jabaadhu ilma dhiiraa haadhumatu qabata haadha manaattuu dubartituu dhiira jabeessa waan ta'eef jabeeffadhu siin jedha jabeeffadhu bakka jiranitti walamantummaan nama jiraatu isin haa godhu yeroo amma walamantiin dhabame waan ta'eef inshallah nama yeroo gabaabaa isa bira dhaqu rabbi si haa godhu viidiyoo kana illee share godhaa biraan ga'ee bum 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 isiniin jedha jajjabaadha. Assalaamu alaykum.